لكما وبارك عليكما وجمع بينكما. Barri kan gammachuu taphataa seeqachuu, milkii ifnanaatiif shukrii Rabbiif galchuu. Ustaaz Hasanii fi Khadiijaan baga jaaramtan. Ee, akkam miidhagduu yoo teettan waliini, nama hawwisiisaa kan keessan guyyaanii. Guyyaan eeguu turtan guyyaa har'aa kana, baga wal argattan, furmaatatu akkana. Assalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatuhu. Kabajamtootaa fi jaallatamtoota hawaasa muslimaa hundaaf oduu gammachiisaa cidha obboleewwanii affeerraa isiniif taasisuuf dhufnee argamneerra. Obboleeyyan keenya qaqqaalii fi gaggaarii kan ta'an Ustaaz Hasanii fi Khadiijaan bultii halaal jaarrataniitti jiran. Maasha Allah, tabaarakallah. Marree kana sababeeffachuudhaan ustaazni keenya qaalii fi gaarii kan tahan Ustaaz Abu Abdallaan, hundeessaa fi bu'uura isaa markaza Minhaju Salafu Saalih kan tahan, barattuu tiyyaa fi waahilli kiyya Ustaaz Hasan yeroo karaa halaalii walitti dhufan gammachuu guddoon dhagama jechuudhaan, amiirranii fi horeewwan markaza Salafu Saalih wajjin tahuudhaan Ustaaz Abu Abdallaan sagantaa ajaa'ibaa qopheessee waan jiruuf, akka dhuftanii gammachuu obboleeyyan keenyaa kana wajji qooddattan isinin jenna. Guyyaan cidha isaaniitiis Januwaarii 22 bara 2026, Ammajjii 14 bara 2018, Kamisa oollee galgala sa'aatii Itoophiyaa sa'aatii 2, sa'aatii Saawud Arabiyaa sa'aatii 8, Dubaayii ammoo sa'aatii 9 irratti cidha ajaa'ibaa oowwaa fi nama hawwataa kan ta'e kan obboleeyyan keenya Ustaaz Hasanii fi Khadiijaatii jira. Irraa hin hafinaa isiniin jenna. Akka dhuftanii qoodarraa fudhattan asumaan isin afeerra. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في الخير. Ustaaz Hasanii fi Khadiijaan yeroo dheertuu fageenya irra teessanii wal yaadaa turtanii. Kan jireenya kophummaa firraa lakkiftanii karaa bultii halaal baga as nu dhuftanii. Balbala rakkinaa ofirraa cuftanii. Yoon bultii jaarrannaa kan jechaa turtanii, guyyaa kana arguudhaaf baay'ee hawwitanii, baga kan walii taatan, horaanuu bulaa jiraadhaa wajjin umrii dheertuu. Isinirra haa qabu haasidaa fi ija hamtuu. Baga jaaramtan yaa Ustaaz Hasanii fi Khadiijaa. Rabbi isiniif haa guutu teessan hunda haajaa. Ilmaaniis isiniif haa kennu Rabbiin keenya arjaa. Baarakallahu lakumaa wa baaraka alaykumaa wa jamaca baynakumaa fil khayri jenneeti eeyba teenya itti roobsina. Horaa nuuf bulaa, dagaagaa, umrii dheertuu fayyaa waartuu wajjin nu arkadha, ilmaa ilmoo nu arkaa jenneeti isaan eebbifna. Obboleeyyan keenya qaqqaalii fi gaggaarii, wal malee hin bareennu waan taateef, akka dhuftanii nu bareechitan, akka dhufnee gammachuu obboleeyyan keenyaa kana wajji qooddannu isinin ja'an amiranii fi horeewwan Minhaju Salafu Saalih kan tahan Injinar Rashiidaa fi akkasumas Ikraam dabalatee irraa hin hafne. Kottaa nu bareechaa isinin ja'an. Hin hafamoo hin hafinaa. Wal argaan teenya markaza Minhaju Salafu Saalih. Ijoollee lamaan daaddaa bishaan qacalee, babbareedduu lamaan bissii bisilee, ilmaan bu'urrisi diiniin biqilee, isin lamaaniitu baruu waliin malee.